Gaabii lammaffaa biraan dabara jechuudha. Inni hojjetanii kun salphaadha. Intijeerota kanneen yaadota armaan gadii ibsuun kanneen yaadota armaan gadii ibsuu danda'an barreessiyaa salphaadha kuni. Gaabii isa sadaffaarra gaafa tarru maal jedha? Masaanuu intijeerota armaan gadii barreessiyaa kunis salphaadha jechuudha. Yoo xiqqaate gaabii lamaa isin hojjedhu fakkeenyaaf masaanuun negatiiva sagalii meeqa? Pozitiiva sagal taatee jechuudha. Masaanuun isaa faallaan negatiiva sagalii pozitiiva sagalii faallaan pozitiiva 40 takka negatiiva 40 takka bifuma saniin kanaas pozitiiva gootanii kanaan negatiiva gootanii bifa saniin akkasitti xumuruu dandeessan jechuudha. Salphaadha. Easy peasy dha kun salphaadha. Gaafiin afuraffaa maal jedha? Intijeerota armaan gadii xiqqaa irraa gara guddaatti tartiibessi jedha. Intijeera armaan gadii kana xiqqaa irraa gara guddaatti tartiibessi hoggaa jiru maal jechuu isaati? Xiqqaa irraa gara guddaatti fakkeenyaaf amma negatiiva yoo ta'e lakkoofsa negatiivii guddachaa gaafa deemu xiqqaachaa deema. Seera negatiivii herreegaa keessatti jechuudha. Seera herreegaa keessatti lakkoofsi negatiivii tokko guddachaa amma negatiiva miliyoona takkarra negatiiva takkaatu irra guddaadha jechuudha. Dhugaanii fakkaata? Seeruma isaati kan gaafa gama bitaa deemaa deemu lakkoofsi guddachaa deemu negatiiviin jechuudha xiqqaachaa deema vaaliyuunsaa yookaan qabiyyeen isaa san xiqqaachaa deema jedhama jechuudha. Seera herreegaati kun negatiiva miliyoona takkarra negatiiva takkaatu irra guddaadha. Kana jabeessaan qabaddaadha. Eega san kana qabatan booda kan hojjechuun isin hin dhibu jechuudha. Kanneen armaan gadii keessaa xiqqaa irraa gara guddaa jeemire xiqqaa irraa gara guddaa eega jeegaa faasii kun intijeerota armaan gadii xiqqaa irraa gara guddaa jeela. Kanaafuu guddaan as keessaa kamii jechuudha. Guddaan as keessaa kamii? Kanaa miti. Kanaafuu maqaa jechuudha. Guddaan kana jechuudha. Xiqqaan hoo kamii as keessaa? Xiqqaan negatiiva kamii jechuudha. Negatiiva 200 fi negatiiva 240 meeqa jechuudha? 42. Kan itti aanee xiqqaan eenyu negatiiva meeqa? Negatiiva 230 qoodduu negatiiva 223 qoodduu ganaa pozitiiva dabartanii 200 fi meeqa? 213 qoodduu 216 jechuudha. Xiqqaa irraa gara guddaatti gaafa tartiibessan bifa kanaan keessanii kanneen shanaffarra jiru immoo gaafii baarra jiru hojjedhaadha. Kabaarra jiru hojjedhaadha gaafii shanaffaa gaafaadha kun salphaadha waan ta'eef jechuudha. Isniin shanaffaadha maal kun ammoo guddaa irraa gara xiqqaatti jaa as keessa dura pozitiiva ilaaltanii pozitiivni hin jiruumi maal ilaaltan jechuudha. Guddaa irraa jeemire lakkoofsa kana kan lakkoofsaan xiqqaan ilaaltan fakkeenyaaf amma 400 jee jedhame 400 fi meeqaatu xiqqaa as keessaa jechuudha. 400 fi 39 xiqqaadha jechuudha. Kanaafuu guddaan kamee jechuudha. Guddaa irraa kara xiqqa jeemire negatiivni 400 fi 39 guddaadha as keessatti. Hafe keessaa kamee guddaan ammaasoo negatiiva meeqa jechuudha. Negatiiva 400 fi 42tu guddaadha jechuudha. Itti aansee too keessaa hafe keessaa kamtu guddaadha? Negatiiva 453 jechuudha. Negatiiva 453 jechuudha. Qoodduu negatiiva meeqa guddaadha jechuudha hafe keessaa ammaasoo negatiiva 463tu guddaadha jechuudha. Negatiiva 463tu guddaadha jechuudha hafe keessaa. Okay. Laastiin keenya jechuudha kadhumaa eenyu negatiiva meeqa? Negatiiva 472 jechuudha. Kana jechuudha. Amma kun maalirraa jechuudha? Guddarraa kara xiqqaatti. Negatiivni 439 guddaadha jechuudha keessaa. Haawundara xiqqaa kam yoo isin hin jennu negatiiva 472 xiqqaadha jechuudha. Kanaafuu guddarraa kara xiqqaa jeemi bifa sanii akkasii tartiibeessitanii gaafiin baarra jiru hojjedhaadha. Maaliif jennaan achirraa gaafaan isin ibsu jechuudha. Baay'uma isin ifa ta'ee yaada yookaan ifa ta'uu baate akkasumas ulfaatee komantii irratti dubbachuu dandeessan jechuun hojjenna gaafii isiniif komantii irratti isiniif hin deebisa. Inni ulfaattee hojjechuu dadhabne jettanii kada ibsatan ta'e jechuudha. Isiniif deebisnu kan isiniif deebisnu ta'a gaafii jahaffaarra gaafa dhaqxan kanneen armaan gadii shalagijaa kana walumarra dabaltanii kaa'uudha. Keenyaama 300 fi walirra dabaluu kana seera akkam fayyadamtan jechuudha barattoota keenya lakkoofsa guddaa dura kaadha. Guddaa jechuun fakkeenyaaf amma kun guddaadha miti irraan gadee barreeffatan jechuudha. 356 ni barreeffatan jechuudha.
Kaan ammoo amma kun mana tokkee mana kudhanii mana dhibbaatii miti 356 jechuudha. Kanaafuu kunis mana tokkee mana kudhanii ta'e jechuudha. Afur gootanii barreessitan jechuudha. Sanboodoo manni mana tokkee mana kudhanii eenyu sadii. Kanaafuu irraan gadii dabaltan jechuudha. Irraan gadii gad dabaltanii kanaaf kana gaafa 6 fi 4 gaafa walitti dabaltan meeqa ta'a? 0 barreeffanneeti takka qabna 10 waan ta'eef jechuudha. 5 fi 3 yoo 5 fi 3 meeqa ta'a? 5 fi 3 8 ta'a. 8 fi takka meeqa taati? 9 hin taatu. 9 barreeffattan jechuudha asitti qixa kanaan gabbuutanii. Kanaafuu 3 qixuma jirtuun buutee jechuudha. 300 fi 90 jechuudha deebisaan keenya. Gaafii baarra jiru salphaadha jechuudha waan ta'eef akkasumatti gaafii caarra jiru salphaadha waan ta'eef hojjechuu dandeessan jechuudha yoo ulfaatu ta'e jechuudha. Kana gatiifaa kamiin isin hojjedha. Kana walumarra kaa'uudha. Uummata akka ni ulfaata yaadu kanaas walumarra kaa'uudha. Fakkeenyaaf amma kun ni ulfaate jettanii kaa'uu dandeenya jechuudha. Kun gaafa irraa hirriftan deebisaan isaatiin negatiivuma ta'a fakkeenyaaf. Isinitti ulfaachuu dandeessi akkuma gootanii illee amma fakkeenyaaf negatiivii. Maaliif digiitii garaagaraati jechuudha. Negatiiviin isinii kan namtisan gubbaani. Fakkeenyaaf amma digiitii asitti kun digiitii 10 kan namee kun digiitii 100 kan jechuudha. Kanaafuu digiitii yookaan mana tokkee mana 10 jaame kun mana tokkee mana 10 mana 100 jechuudha. Kanaafuu negatiiva 100 fi 54 jechuudha. Kana kam jettanii yaaddan gaafii kanaa jechuudha. Karaa salphaa kan gootanii yaaddan akkam jettanii yaaddan jechuudha. Akka kana jabeessanii qabdan jechuudha. Very important dha wanni kuni haalumaan bu'aa isinii qaba. Negatiiva 154 fakkeenyaaf kun liqii isinirra jira jennu. Liqii tanarraa liqii 154 liqii tanarraa qarshii 78 ifirraa kan nitanaa jennu. Meeqa hafa jechuudha isinirratti liqii meeqaatu isinirratti hafaadha yaada akkasii kaa. Meeqaatu isinirratti hafa? Liqii meeqaa isinirratti hafa jechuudha negatiiva 76 isinirratti hafa jechuudha. Hoggaa meeqa ofirraa kan nitan 78 hoggaa ofirraa galchitan jechuudha liqii 154tu isinirra jira. Sanirraa qarshii 78 ofirraa kan nitanii qarshii meeqaa isinirratti hafe jechuudha. Qarshii 76 isinirratti hafe jechuudha. Bifa saniin akkasitti deebisa gaafii kanaaf irraa hoggaa kanatti digiitii garaagaraatiin isinii kan namte jechuudha. Bifa sanii akkasitti ofirraa deebisuu dandeessanii. Kunis salphaadha jechuudha. Ifa gala jee yaada. Kanaa immoo kacaarra jiru kana walumatti hidhatan jechuudha. Negatiiva ida'uu negatiiviitii walumatti hidhatanii gahee isinii dhufe san keessanii fakkeenyaaf amma 4 ida'uu 4 meeqa orderiin kaa'atanii negatiiva 54 kunoo negatiiva meeqa jechuudha. Negatiiva 44 walitti hidhatanii 8 walitti hidhatanii 9 negatiiva meeqa jechuudha. Negatiiva 98 ta'a jechuudha. Negatiiva ida'uu negatiiva ta'a. Negatiiva baay'isuu negatiivii haa poositiif jennee jalqaba irratti jechuudha. Negatiiva yoo irratti negatiiva irratti hidhatan maal ta'a? Negatiivuma ta'a. Kana jechuun qarshii 54 irra qabdanii liqii irraa qabdanii qarshii 44 itti hidhatan jechuudha. Kanaafuu negatiiva ammallee liqii namarraa fuutan jechuudha. Liqii meeqaa isinirra jechuudha? Liqii qarshii 98 isinirra jira jechuudha. Kunis akka biraan qabu kanuma qaba. Okey, ifa gala jee yaada jechuudha hanga ammatti. Ifa galaa gaafii daarra jiru immoo isin hojjedhaadha. Kunis akkuma jalqabaa kaafne sanii qarshii 500 fi 78 liqii isinirra jira. Qarshii 500 fi 70 takka ofirraa kan nitanii qarshii meeqaa isinirratti hafa jechuudha. Deebisaa isaa komantii alatti naa barreessaa tana. Okey, gaafii torbaffaa gaafa dheetan kan hirma gadii hir'isiyaa kanarraa kana hir'isuu jechuudha. Kunis salphaadha. Kanarraa kana hir'isuun salphaadha. Kana gaafa waliin keessan jechuudha maal jechuudha wal morti hidhatanii keessan negatiivini. Gaafii isaa torbaffaa tanaas hojjettanii kan argitan komantii alatti gaafiin torbaffaa een akkana torbaffaa baan akkana torbaffaa caan akkana jettaniitiin komantii alatti naa barreessaadha. Deebisaa keessan kan ilaalee verifaayi isinii godhu ta'a. Gaafiin isaa 8ffaa gaafa tarroo jechuudha. Isa salphoodha gaafiin kun waan ta'eef. Isa 8ffaa maal jedha? Bakkeewwan duwwaa armaan gadii intijarii sirriin guutiyya. Fakkeenyaaf amma as maal gootanii guutan jechuudha. Yoo meeqa yoo 38 meeqa irratti daballee kana gaafii salphaa akkana dalaydanii
38 jettaniin gaa ida'uu bakka tana daashii jiraami xaayaa buufadhaa isinii ida'uu xaadhaa jettaniin hin beekamne jechuudha walqixanni tahaa meeqa jechuudha walqixanni tahaa 40 400 fi 60 takka jettaniin kanaafuu gaa kun gama sittichi dabarsitan jechuudha seera herregaa keessatti xaan keenya walqixanni tahaa 400 fi 60 takka hir'isuu 38 ana seera herregaa hir'isuu keessatti akka digitii garaagaraatiin isin kanneen maal gootaniin jee inni kaattan 400 fi 60 takka mana tokkee mana 10 mana 100 kanaas itti aansitan jechuudha hir'isuu mana 10ti mana tokkeeti miti 8 as keessanii 3 as keessanii okay gaditti gadi hirriftan jechuudha takka hir'isuu takka irraa 8 hir'isuu idin nyaare asirraa takka fudhanne jechuudha jaarraa takka gaafa fudhanne meeqa as keenya jechuudha gama duraa kanaan keenya 10 takka taate jechuudha tun meeqa taate jechuudha takka irraa fudhanne waan ta'eef 5 taate jechuudha walii galee 10 takka irraa 8 gaafa hirriftan meeqa jechuudha 3 ta'a jechuudha qexuma kanaan akka gabbuuftanii 3 okay asitti 5 hafee mere 5 irraa 3 hoggaa hirristanoo 2 argattanii 4 akkasuma qixa sanii gabbuute jechuudha meeqa jechuudha 400 fi 23 yoo achi keenye ida'amni 38 wajjin 400 fi 60 takka nu kanna jechuudha bakka sanatti bakka tana yoo dhibbaa meeqa keenya jechuudha 400 fi 23 yoo keenya jechuudha haadhaamsume as jechuudha meeqa jechuudha 400 fi bakka tana 400 fi meeqa yoo keenya jechuudha 400 fi 23 yoo keenya ida'uu 38 meeqa ta'a jechuudha 400 fi 60 takka ta'a jechuudha walitti ida'uu danda'u qabdanii walitti daadha 38 gadi daadha 3 fi 8 meeqa taati 10 takka mere takka barreeffanne takka qabna 2 fi 3 meeqa taati 5 fi takka meeqa 6 gabbuuti 4 qixa jirtuun gabbuuti jechuudha bifa saniin veerifaayi godhuu danda'u qabdanii mirkaneessuu danda'u qabdan jechuu gaafii deebisaa teessanii okay gaafiin khamishen ka ulfaatu keessaayis ka ulfaatu miti yaadu akkasuma godha dalagaa kanaas bakka tana xaabuu fadhaatu dalagaadha karaa salphaa jechuudha xaayettaniituma xaayida'uu 24 walqixanii ta'a 600 fi 53 jettanii san booda 24 itti dabarsanii irraa hirriftan jechuudha 600 fi 53 irraa hafteen isin haftu san maal jechuudha gatii xaatii bakka xaatana yoo haftee ta'a 60 600 fi 53 irraa hirriftanii harkattan san keessan 24 wajjin walitti daadanii gatii kana isinii kannite jechuudha salphaadha kunis gaafii 8ffaa caa jettanii deebisaa naaf barreessanii gaafii 8ffaa da jettanii akkasitti deebisaa isaa naaf barreessitan jechuudha komentii irrattuunis gaafii 9ffaa taa dabarru yoo ka ulfaatu ta'e immoo ni beeksiftan yoo ka isinii galee yookaan ammoo haaluma hojjenne kanaan yoo ka sirriitti kan hordoftan ta'e jechuudha isiniif gala salphaadha jeen yaada yoo ka ifa galuu baatu ta'e jechuudha kan wajjin haasofnu ta'a jechuudha komentii irratti gaafii 9ffaa taa dabarru 9ffaa bakka duwwaa armaan gadii mallattoo tanaan guutiyyaa mallattoo irra xiqqaa irra guddaa yookiin walqixa ta'e tanaan guutiyyaa fakkeenyaaf amma negatiiva takkaa fi 8 kamtu irra guddaa 8 irra guddaadhaan mallattoo tanatti tana fayyadamte jechuudha negatiivni 8 irra xiqqaa 8 teettanii fayyadamtanii ammoo kana dursoo maal gootanii dursoo kana walitti fixxan jechuudha negatiiva 20 takka ida'uu 50 takka gootanii kana 54 gootanii 54 ni barreessanii hir'isuu jettaniin 20 takka 4 irraa takka gisee hirriftan meeqa 3 5 irraa 2 hoggaa hirriftanoo meeqa argattanii 3 argattan jechuudha meeqa jechuudha 33 bakka tanatti 43 irra guddaa 33 ta'e jechuudha bifa saniin akkasii barreessanii jechuudha barattoota keenya sasalphoodha gaafii sasalphoodha gaafii caa immoo 9ffaa caa jettanii deebisan jechuudha hamtuu irra guddaa akka ta'e kana fakkeenyaaf ammaasumaa'uu deebisuu ni dandeessa jechuudha negatiiva baay'isuu negatiiv positiiv waan ta'eef 378 fi 378 hamtuu irra guddaa yookaan walqixaa isaan qayyuu deebisuu danda'u qabdan jechuudha komentii irratti gaafii kurnaffaa irraa dhaqnu kurnaffaa maal jaa a fi baan lakkoofsota intijarii ta'aniif yoo ta'an jechuudha aan dursa baate baa a hir'isuu baa maal ta'a jaa
yoo fakkeenyaaf amma kun asirra maal jaa a fi b lakkoofsa inteejarii ta'an jaa lakkoofsa inteejarii ta'anii aan keenya immoo dursa baa ta'ee jaa dursa baa ta'ee jira jaa. Okay, barattoota keenya gaafii kurnaffaa itti gaafa dabarru jechuudha. Ammoo kurnaffaa fi 11ffaa, 12ffaa, 13ffaa, 14ffaa jechuudha. Yeroo dhuftee hojjennee irra gaariidha jee yaada. Maaliif baay'uma isin dheerate viidiyoon gaafa dheerate gaa nama nuffisiisa yookaan nama hifachiisa waan ta'eef jechuudha. Yeroo dhuftu kan qabannee dhufnu jechuudha. Ta'a hangasitti yeroo gaarii qabaadhaa naaf irra teenya. Yeroo dhuftu gaafii kurnaffaa, 11ffaa, 12ffaa, 13ffaa, 14ffaa hojjennee boqonnaa 3 waa'ee reeshoodhaa, waa'ee proportionii fi dhibbantaa kan laallu ta'a jechuudha. Kan laallu ta'a hangasitti yeroo gaarii qabaadhaa naaf irra teenya. Ammoo kanaa fi kanaa wal qabatee jechuudha waa'ee teekinooloojiidhaa yoo barachuu barbaaddan barattoota keenya asitti teelegiraama liinkii teenya isiniif keenya unoo liinkii tana tuqxanii jechuudha. Nu hordofuu dandeessan jechuudha. Nu hordofuu dandeessanii waan nu dhaggeeffataniif guddaa galatoomaadha. Thank you so much.